Gube. Ollaan koo hundumtuu qorqorroo addeessa, ani maaluman balleessa? Har'a hoo shan balleessita, boroo shan balleessita, attamittiin qorqorroo addeessita? Birrii shaniin qorqorroo addeessuu lafarraa si haa balleessu. Suma walitti daddabalu lafatti gad si haa dabalu. An lafatti gad hin dabalamu, maddiin kee immoo haa kabalamu. Durumaayyuu na kafalta, isa dhanaa garuu gatii kaffalta. Lakkii dhiisaa isaan baay'isinii utuun lafa kanarraa sin kaasin. Buna dubbiin keetiif kan ta'u kan dandeessu dhaani jennaan gowwaan galee niitii dhaane. Wallahi simuu teenya fayya akkamati. Si mudaa muddeen tokko gadaa tana wallahi narraa maaliif badee? Gaafa jaartii takka waan dhabdu waan qabdu, gaafa jaartii lama yaa'ii manaan dhabdu, gaafa jaartii sadii baarra irruu hin qabdu, gaafa jaartii afurii qalbiin fayyaan qabdu, ta shanii takka naqaan qabdu, ta shan hin dhageenyeeti. Tanumaatu machiisaa saamudaa mujjii gogaa koma jabduutu qabate. Fayyaanii miti bakka onlaayina kanarraa badde dhugumatti hedduu na yaachise yaasimuu teenya. Hamataan kara jira jaan kunoo asiin nutti ba'e gaa namichi. Akkam ooltan ijoollee teenya, nagaa qabdanii, fayyaadha? Nagaa wallaahi fayyaadha, mudaa muddee akkam nagaa qabda? Mudaa muddiyyee bara amma si hamatnee si kan kee haasaa jirra. Jaalala isin jaaladhu keessa wayii sila isin liqimsaa nan dabartan kokkee keessa isin jaaladha eessan isin geessa. Dubbii irratti fiddee biraa dubbii irraa kana ajaa'iba wallaahi. Gurbaan kun maraatama fayyaadha seefi. Dhugumatti wal mari'adhaa, mee isin lamaanuu bakka takkatti na haasan godhadha. Dhugatti si moosoo wal mari'annee mudaa muddee kanatti lama taanee heerumnee hoo. Hijaaba khayriin dhoytu khayr hijaaba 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 akkamitti lama taanee isatti heerumna silaa. Jaalalli jiraannan hunduu jira. Egaa wal mari'adhaadha, dubbii tana mee laalleetii fala goona. Anilleen isin biraan achi siqaa, isin lamaan irratti wal taa'ame. Dhuga feetaa mi'aan tokkicha kiyya namni akka maddii hin barbaadu kaman lakki an kontiraata nama wajjin shirkaa walitti hin barbaadu, lakki jaarsa kophuman barbaadaani. Aadaa wal danda'anii jiraachuu san hin baranne goydati hijaabadha. Naafetiinumaa ka jaalalli akkatti tokko taanee waan hunda wajjin wal mari'annu kana nama tokko dadhabna. Hijaaba. Dhiirti fifuu qaaloo teeti ka inni nu tole nu jee nuti lakki sababaa tokkoo teennee wal hin dinnuuti. Ayyee maal tana mari'annee isatti heerumna. An lakki fedhan waan akkana maqaa natti hin dhahinan. An tokkicha kiyya namni akka bira bahu hin barbaadan. An jalaan saahibummaan tiyyaaf teetillee narraan tana arra jechutti waan akkana maqaa natti hin kaasinan. Hinaaftuu hinaaftuu fi hattuun dhabam. Dhugumatti ati dhugumatti jaalala dhugaa san beekta. Oo, nama akka kan keetii tokkicha dhibba hajaaniin sun nama akkanaa dhugumatti baqsee maddiitti nama hin barbaadu aduu naa geessa. Itti karaa dheeraa kana oofaa si fidde tun gaafadhu. Si hanga gaafii natti ta'e, dhiirti tun afur fuudhun ni hayyamamaafi, nuti hoo carraan afur heerumuudhaa kun maaliif nu hanqate, mee tan adda naa baasi. Ati afuritti heerumuu feeta, saartuu teenya, maaliif gaafii karaa tana na gaafatte garuu? Gaaffiin tun yeroo mara gaaffii hirriiba na dhoorkituudha. Saniifinin gara dhaabbata keessanii dhufe Mudaamuddiyye. Baga dhuftes baga gaafattes, gaafiin gaafii bareeddudha, addan sii baasaa qalbi na caqasi. Kophee afur nama tokkoon kaayatuutu bal'isa moo kophee takka nama afuriin kaayatuutu bal'isa? Tana adda naa baasi mee atummaan. Ajaa'iba dhugatti! Kophee afur nama takkaan kaayatuudha moo kophee takka nama afuriin kaayatuu ka jetteefi gaa an akka kiyyatti kophee takka nama afuriin yoo kaayatan bal'atti jeetiin yaada. Ee bar, kophee afur nama tokkoon yoo kaayatte hanga barbaadde si turuu dandeessi. Garuu kophee takka nama afuriin yoo kaayatan halkan tokkottuu bal'isuu ni danda'an. Bal'isuu bira kuttee ni ciccittillee beeyta. Tanaaf ilaal, wal bira qabi ilaali. Dubbiin dubbii ciigooti, sii galti jeetiin yaada. Ehe, dubbiin amma naa galte. Amma abbaan mana kiyyaa sadi yoo na biratti fuudhe an nan barakadha jechaadha? Ehe, dubbiin sii galtee jirti laal. Gali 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 abbaayyee. Gaafii gaafatamte deebisaa argatte ofirra oolchi. Tana saartuu teenya, nagaatti, anilleen qaaxiraadhaan bule nan rafa. Yaa mudaa muddii keenya edaan isin afur fuuchuutan waa mataa keessanii yaadne nuuf yaaddani. Yaa mudaa muddii keenya rabbummaan jazaatee nuuf jettanii edaan bakka afuritti addaan hafsirtani. Yaa mudaa muddii rabbummaan jazaatee yaa rabbal gala jaalala. Fayyaadha, waan qorri nu goote malee qorri baranaa ni hammaate. Ta qorra baranaa mee ittuma dhiisi, yaaboo nu fixxe. Ati qorra tanaaf silaa yaada akkamii qabda? Hiriyaa dhugaa mannaa jaartii sobaa wayyaa je'eetan fuudhuuf muradhe jibbe kophaa tiyyaa. Yaa mudaa muddii gogaa sarba fara'aa solee gara galchite. Maarree gaafa qorri ba'es hiriyaa sobaa mannaa diina dhugaa wayyaa jennee sirbina maal ture rakkoon jirti. Inumaa aartii tarazumaa jetti beeku qorraa fi qabbanatti sirbuma tokko galabbattee sirbita jechaadha mudaa muddi. Akkam goona bar hin rakkanne gize qorraatis gaa dirqama sirbi qorraa ba'e hin jiru sanuma gara galchinee yoo faallaa goonee sirbine malee. Akkami duuba qorra tanaaf waan qophoofte maal qabda? Waan dur guduunfanii kaa'an ol ka'anii hiikkatu jetti Oromoon gizee mammaaktu. Eessa jirti duraan daddabdu tun caccabdu tun dheertu tun gabaabdu tun qal'oo tun baxxe tun maal jennee irra tarkaanfataa turre. Sunumtinuu dhabamtee tunoo makaddallee itti yaannee hin bitanne. Kunoo qobbanuma tanaan hooqqataa jirraa mee na dhiisi yaa Nasraa teenya. Lakkii gaa yaa mudaa muddii keenya rabbummaan kaa qorra tana nagaan isinirraa haa baasu maal jennaanii miti. Maal asii waree gootaa miti deem kara manaa gali. Mudaa muddii kanaa keenyaa bar isaa wajjin inni waa takka takka haasa'utti jiraayi. Deem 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 ni galla deem ni galla. Qorra tana keessaa galla deem deem. Ayii gizeen takka gadii takka olii jette Oromoon. Yaa boo miyyoo tana duraan takka takka tokko tokko isaa harkatti maratee qabbana jalaa galaa jira. Yaa dhasmaa kan ammaan tana kaa qabbana tanan hokkadha barantetti illee nan deessan ammaa bifa tanaani. Rabbuma kiyyaa natti fedhe. Seenaa seenaa eenyudha? Ana Hanaaneen jedhama. Akkam mudaa muddii nagaadhaa? Waajjirri keessan kanaa? Eeyyen kanaadha. Taa'i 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 maal si haa gargaaru? Uff waajjira keessan barbaadaa tureetin irraan tana argadhe. Alhamdulillah kauma irraan tana waajjira keessan na fide. Baga gara dhaabbataa mudaa muddiidhaa nagaan dhufte Hanaanee. Maal si haa gargaaru? Dubbadhu mee. Mucaa tokkorraa jaalaltiin dhugaa na qabdeeti inni immoo naaf hin beeku. Ana immoo rakkadheetinan dhukkubsachaa ture. Bultii ijaarrachuudhaaf nama akkamtu na barbaachisa mee mudaa muddee kiyya natti himi. Dhugatti waan garaa nama nyaatu natti himte. Ati jaalala dhugaa akka isaa qabdu isatti himtee jirtaa? Inni hoo maal siin jedhe? Eeyyeen itti himeetin jira. Akkan jaalala dhugaa isaa qabu maatiin tiyyaa fi maatiin isallee ni beekan. Inni ammoo ana biraan shamara biraa chaatu godhuu, ana biraan shamara biraatu waliin deemuu, wama na aarsu qofa hojjeta. Maaliifiif ta'e dhiiroo? Asirraa dhaabbanni keessa waan beeku qabaa? Hanaane arraan tana waan baay'ee nama rifachiisuu fi nama naasisu na gaafatte. Hanaane arraan tana waan baay'ee nama rifachiisuu fi nama naasisu na gaafatte. Waajjirri mudaa muddiidhaa dubbii kana adda sii baasa jedhaniit asitti na qajeelchan. Maaloo hamma dandeessu naaf adda baasi. Amaloota dhiiraa keessaa muraasni nama isa jaalatee isa jala fiigu caalaa nama ofii jaalate jala fiiguu jaalata. Saniif ati isa jaalattee isa jala fiiguun siif miidhadha malee isaaf homaa miti. Saniif inni duuba deebi'ee si ilaaluudhaaf akka waan ati jaalala qoosaa isaaf dhiyeessitee itti fakkaata. Tole mudaa muddii maal gochuutu narraa eegama? Ani nama miidhamaadha. Jaalalli isaaf qabdu fuula keetirraa mul'ata. Dhugumatti nama miidhame fakkaatta. Erga jaalala dhugaa isaaf qabdu isatti himte inni siif beekuu dide nama saahiba isaa inni akkaan jaalatu yoo beeyta ta'e isatti siqiiti jaalala dhugaa akka isaaf qabdu nam sanitti himi. Jaalalan isaa qabu isa beeksisuuf jecha wanta nan hin raawwanne hin jiru. Maatiin isaatis maatiin kiyyallee ni beekan. Bakka tanatti wanta nan godhu maaltu jira mudaa muddii? Utuu nama jaalannu jala fiigaa jirru namoota nu jaalatanii nu jala fiigan wajjin wal dhabaa jirra. Hanaane xiqqoo dhaabbadhuuti bitaa mirga mil'adhu. Tarii namoonni si jaalatanii si jala fiigan jiraachuu mala. Inninis nama ifii jaalate jala fiigaa jira waan ta'eef. If dhaabbadhu torbaan tokko if ilaali gamaa gamaa ilaali nama si jala fiigan jiraachuu fi jiraachuu dhabuu isaa erga hubatte booda gara waajjira mudaa muddiidhaa kottu. Ani bade yaa mudaa muddii keenya dhuga baanta. Mucaan abbaa caalaa edaan tanaaf qabanii hidhanii taa'aniini hirriiban na waamaa bar miyyoo wayitti gootee jee namni hundi ganda keenya kumata. Way mucaan edaan na jaalatee takkatti hirriiban na waama. Way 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 edaan an tanatti nama jalan fiigaa inni na jala fiigaa edaan tanatti nama na jaalatu hojii ol dhabaa jira. Maaloo mucaa abbaa caalaa jettu kana mee itti deebiiti wantoota isa akkas godhan erga gaafatte booda gara waajjira dhaabbata mudaamuddiidhaa koottu waan jiru hunda teenya irratti mari'anna. Mucaan na jaalataa bar. Mucaan barsi jaalata jee hiriyoonni kiyya baay'een natti himanii jiranii. Gafuu isaatti na qabee mee na dhiisi. Tole Hanaane erga akkas ta'e deemi wantoota irra geesse hunda gara dhaabbata keenyaa fidii koottu. Galatoomi, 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 mudaamuddii galatoomi. Rakkoo qabaachuu kiyya amman tanan bare nagaatti ulfaadhu guddaa galatoomi.